Sagalee kana dhaggeeffadhaame keessattuu waa'ee shamarree maan dhaggeeffatina. Anaa miti ana sin shamarranii mani dhiiraa kun dhaggeeffachuun dadhabee mee sagalee kana dhaggeeffadhaaf ilaalee. Yo ya yo tika. Iya yo tika. Amal jaya je. Nago mang dia. Yo. Saya yo tika. Maganda. Naga angka bolam ya kami naga mau kapta to. Ya yo tika sab se jaya tika. Umanjan ne umma ye umma rabbi je to do female ne san umma wana ko dundan tani. Yo ro nya pero sirra ko to yo rabbi ka kalle wallahi billahi ake ko to ya tika wallahi billahi no ka tarilla be ko ta yo tika rabbi ro na be to. Lakki umma ya gamai sani tingada bete san damad du jani gamal mana mati ni. Ya umma tika kabada ta ba se ya ba se ya tika. Sagalee kana dhaggeeffatee namni hin boonye hin jiru. Dhugaan isiniin jedha kuni qalbii nama cabsa. Isin odoo taatanii duuf qophooftanii isin ajjeesuuf qophaa'anii maatii keessanitti dhaammadhaa osoo isiniin jedhanii maal dhaammattu? Maal jettu? Sa'aatii sanitti billaa isinitti qabame sa'aatii kanaan boodatti hin qalamta yoo namaan jedhanii maaltu namatti dhaga'ama? Jireenyi biyya ormaa dhugaan isiniin jedha dukkana keessaayyuu cillima jechuudha. Kana hundammoo obboloota keenya ijoollee 47 kana hundarra rakkoo kan ga'e hojii dallaalati. Namoonni baay'een maalidhaa naaf hin galle jechaatu sagalee kanarratti obboloota keenya kara Yemaniitirraan kara biyya Saudi Arabiyaa seenanii dallaalonni baala nama hadoochu yookaan akka shiishaa itti kennaniiti isaan immoo dallaalonni giddiidhaan baadhaa deemaa jedhanii giddiin itti kennanii jechuudha. Achillee dirqiin itti kennanii garuu wanti baatan kun maal akka ta'ee fi maaluma akka baachaa deemaa jiranuu isaan hin beekani jechuudha. Itti kenname baatanii deemanii garuu daangaa irratti yeroo iddoo fattashaa ga'anii fattashamanii wanta sammuu nama hadoochudha jechuudha. Wanta sammuu nama hadoochu wantoonni kunniin biyyoota Arabaa keessatti seenuun immoo dhorkadha jechuudha. Baay'ee yakka guddaadha. Inna kanaan yakkamamanii qabanii daangaa irratti jechuudha. Murteen du'a namoota 47 jechuudha. Isaan keessaa guyyaa kaleessaa namni 2 ajjeefamanii jiru. Mucaan amma dubbatu kunillee lubbuun isaa darbee jira jechaa jiru jechuudha. Waaqayyoon lubbuu isaa haa jannatu dhugaa dubbachuudha baay'ee ulfaata. Haadha ofii ilaalame dhugaa rabbii isin jedha ani baay'ee natti dhaga'ame. Wanta akkanaa kun dallaalonni garuu hojii isaanii haa nyaatanii ijoolleen tuni miskiinota jireenya jijjiirrannaa nama taanaa jedhaniiti malee kan biyya ormaa dhufaa jiranii yookaan immoo wantoota seeraan alaa biyya ormaa seensisuuf miti jechuudha. Egaa obboloota koo waaqayyoon wanta hin taane fi wanta isin hin beekne irraa isin haa qabu. Waaqayyoo wanta tasa namatti dhufurraa nama haa oolchu. Wanti kun isaan beekanii osoo hin taane osoo hin beekinidha jechuudha kan isaanitti dhufe. Waan baay'ee nama rifachiisu, waan baay'ee namatti dhaga'amudha. Waan baay'ee qalbii namaa cabsuudha. Ka obboloota keenya faana waaqni haa dhaabbatu. Adaraa keessan viidiyoo kana sheer gochuudhaan wal biraan ga'a. Sinin jedha ijoollee hedduudha ka guyyaadhaan nama lama ajjeesaa jiru jechuudha. Kana qaamni seerri ilaallatu haalaaluun sinin jedha. Ani aganuman dubbachuunis natti ulfaateera jechuudha. Baay'ee ulfaata. Odoo har'a hin ajjeefamta namaan jedhanii maal tokko namatti dhaga'amu beekamu jechuudha. Aga namatti himamu sanuu oduma namatti himamin odoo ta'e gaariidhaan jedha.